Nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjin haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana gara sagalee Waaqayyoo tun naqin dura kadhanne sagalee Waaqayyoo keessa ilaalle. Yaa Waaqayyo gooftaa galanni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa isin yeroo kanaaf sa'aatii kana waan nu laatteef maqaan kee eebbifamu. Sagaleen kun hin barbaachisaaf kan jettu obboloota keenya qaxqaxasaan jiraniitiin laphee isaanii afur isaanii argattu. Maqaa Yesuusiin nutti dubbattu. Guyyaa har'aaf bara kanaaf isiniif barbaachisa yaa ijoollee koo kun sagalee yerooti kan nuun jettu olii waaqarraa gannuuf dhiisi. Isa kana mormuuf kana jibbamu ergaa seexanaa maccaa afura hinaaffaadhaan ka'u afura seexanaa qulqullootaa irratti kan ka'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos amma isaan du'anitti amma isaan caccabanitti dabarsee laachuudhaaf kan ka'u humna du'aa ka'u Kiristoos sagalee kanaan kan caccabe haa ta'u sagalee kanaan kan qabame haa ta'u. Humni kee, afurri kee, gargaarsi kee, surraan kee, simboon kee tokkoon tokkoon keenyaa wajjin haa ta'u. Jaalalli kee haa raawwatamu. Maqaa Yesuusiitiin. Ameen. Ameen. Osee abbisu. Sagalee guyyaa irratti jiru ilaallu. Gabaabaatti kan ilaallu. Macaafa Daaniyeel raajichaa boqonnaa 6 lakkoofsa 14 amma 28 irra darbee ilaalla. Mootichi kana yommuu dhagee baay'een jibbee yaada isaa Daaniyeel oolchuurraa kaatee amma biiftuutti karaattiin isa baasuu barbaadutti amma'e. Kanarratti namoonni suni wal ga'anii gara mootichaa dhufanii mootichaan akka seera meedoonii faarisootaa atis yookiis abboommiin dhaabataan mooticha baasu tokkollee gaddaramuu akka hin dandeenye beekii mootii jedhan. Kanarratti mootichi abboommiidhaan Daaniyeelin fidanii boolla loncataa keessan buusanii mootichis Daaniyeelinii waaqayyoo kee inni ati ittuma fuftee waaqessitu si haa oolchu jedhe. Dhagaan tokkos fidamee afaan boollichaarra kaa'amee waa'ee Daaniyeeliif wanta tokkollee akka hin gaddaramne mootichi mallattoo ofiisaatiin mallattoo gurguddaa taasisanis dhagicharratti hin mallatteesse. Kana booddee mootichi gara mana mootummaa isaatti hin deebi'e. Halkan sanas nyaanni wanti biraa kan isa dagachiisus ittiin dhiyaan hirribnis ija isaarraa hin baqatedha. Ganuma akkuma lafatti bari'ee mootichi kee ariitiidhaan gara boolla leencotaa dhaqee gara boollicha isa Daaniyeel keessa turetti yommuu dhiyaate immoo sagalee yaaddootiin yaa Daaniyeel hojjetaa Waaqayyoo jiraataa. Waaqayyoo kee inni ati ittuma fuftee waaqessitu afaan leencotaa keessaa si oolchuu danda'eeraa jedhee guddisee gaafate. Daaniyeel immoo deebisee mootichaan yaa mootii bara baraan jiraadhu waaqayyoo kee ergamaa isaa ergee afaan leencotaa cufsiisee kanaaf isaan anamiine. Anoo isa duratti mudaa malee nan argame si durattis yaa mootii dabaan hojjenne jedhe. Ooluu isaatiif mooticha baay'ee gammade. Daaniyeelin boollicha keessaa akka baafamu abboome. Kanarratti Daaniyeel boollicha keessaa ol baafame waaqayyo isaa amanatee waan tureefis miidhamni tokkollee isarratti hin argamne. Mooticha abboommiidhaan warra Daaniyeelin amatan sana fidanii dubartoota isaaniif ijoollee isaanii wajjin boolla leencotaa keessa buusan. Garuu utuma isaan boollicha keessa hin ga'in leenconni qolatanii lafee isaanii caccabsan. Akka kana booddee Daariyoos mootichi warra guutummaa lafarra jiraatan warra saba garaagaraa warra saba gosa garaagaraa warra afaan garaagaraa dubbatan hundumaaf caafee nagaan isiniif haa baay'atu. Kunoo ani abboommii baaseera. Namni guutummaa mootummaa koo keessa jiru waaqayyo isa kan Daaniyeel haa sodaatu. Isa duratti isa hollatu inni waaqayyo jiraataadha bara baraan dhaabataadha. Mootummaan isaa matumaa hin balleeffamu. Barri moo'icha isaasis dhuma hin qabu. Inni hin oolchaa hin of kolchasii inni bantii waaqaa keessatti lafarrattis milikkitoota hin agarsiisa dinqiiwwan hin hojjeta. Daaniyeelin harka leencotaa keessaa inni oolchee isaa jedhe. Bara Daariyoos mootichaa fi bara Qiroos mootichaa Faares keessa Daaniyeel kanaaf jireenyi waliin qaxxaateefidha. Waaqayyoof galanna ta'u. Asirratti maal ilaalla? Daaniyeel biyya Baabiloon keessatti lafa maqaa waaqayyoon dhaabne lafa faarfannaa hin jirree
lafa waaqessuun hin jirre lafa nama ol duukaa jajjabaachuu hin dandeenye waggaa 70 sabni Israa'el booji'ame harka Baabiloon jalatti jechuudha. Yeroo booji'uu sana keessa Waaqayyo nama qaba ture. Waaqayyo baraaf yeroo keessatti nama haftee qaba. Hambaa qaba Waaqayyo yeroo hundumaa. Namni bara bishaan badiisaa Nooyi duwwaa argate bara garaa garaa keessattis Waaqayyo nama tokko lama hin argata hundumaa. Waaqayyo baraaf yeroo keessatti nama dhabee hin beeku. Baay'ee namatti tola. Biyya Kaaleedoonaan keessatti akka misaala Azaariyaa fi Anaaniyaa fa'aa dabalatee Daaniilis warra akkasii kana qaba ture. Warra waaqa isaanii hin dhiibne biyya Oromaatti illee. Lama faarfannaa hin jirres yeroo hundumaa warra Waaqayyoon waaqessan. Kan waaqa kun dhiisu warra jedhan warra akka Daaniil fa'aa qabna. Warra akka Daaniil fa'aa. Waaqayyoon rakkina adda biraa qaba miti. Waaqayyootti baay'ee amanaa. Mana mootummaa keessattis Waaqayyo ol ka'aa baay'ee nama qajeelummaan beekamu ture. Garuu sanni Waaqayyoon waaqessuuf jedhaniiti namni tokko amma ji'a tokko keessatti jedhanii waaqarraa yookiin wanta biraarraa mootiirraa kan hafe waan adda biraa kadhatee jennaan akka boolla leencaa keessatti gatamuu fi seera adda biraa baasan. Daaniil hin miidhuuf jedhaniiti malee seerichi sun seera wanneen jedhanii miti. Daaniil irratti kaane Daaniil guyyaa sadiitti guyyaatti al sadii kadhata. Ganama guyyaa galgala kadhata. Biyya lafa Waaqayyoon hin beekne keessatti Waaqayyoon waaqessa. Yeroo hundumaa waa'ee Waaqayyoon waaqessuusaa yeroo waaqessummaa callisee waaqessa miti. Nagaa qaba, qajeelummaa qaba, fuula Waaqayyoo bukkeetti mudaan qabu ture. Innaan isa booddee boolla leencaa keessatti akka inni darbatamu godhan. Waaqayyo garuu boolla leencaa isaa keessatti yeroo inni darbatame Daaniilin hin ganne. Waaqayyo maal godhee akka inni Daaniilillee keessaa ba'ee hin baannetti illee dhagaadhaan boollicha kaanan akka nuti haalee keessaa hin baaneef fakkaata gaa. Innaan biyyi hundumtuu namni hundumtuu gaafa wanta akkasii sarratti gaafa hojjetanii Waaqayyo immoo maal godhee? Seenaa isaa jijjiire. Waaqayyo maal godhee argamaa isaa argee afaan leencotaa qabe. Halkan sana immoo mootiin nyaata nyaachuuf jennaan nyaata dhorke. Hirriba rafuuf jennaan hirriba dhorke. Nyaachuu hin dandeenye, rafuu hin dandeenye, boqochuu hin dandeenye. Mootiin yoom naa baree jedhee yaadaa ture. Nama Waaqayyoo boolla leencaatti darbatanii kennanii rafuun hin jiru. Nama qajeelaa dabarsanii kennanii mana keessa boqochuun hin jiru. Nama rakkinaaf dabarsanii kennanii mana keessa boqonnaadhaan yaaduun gowwummaadha. Innaan ganama kee yoom naa baree halkan sun bareeduufitti ture maaliif irri hin ciibne waanta ta'eef hin nyaannes waanta ta'eef. Yoo nama nyaachuu dadhabe ciisuudha nyaachuudha. Kana keessa hin dhabe boqonnaas hin dhabe gabbe. Garee lafa boolla leencaatti yeroo dhiyaataa jiru lafa Daaniil keessa jiru. Yaa nama Waaqayyoodha. Inni yeroo hundumaa toolirraan kutin waaqessitu Waaqayyo si olcheedhaa dhee gaafate. Mootiidha. Bara baraan jiraadhaadha. Waaqayyo bukkeetti mudaa malee hin argamedha. Siinis irratti dabaan hojjenne jedha. Waaqayyoodha argamaa isaa argee afaan leencotaa qabeedha. Afaan leencotaa galgala sana hin qabamne. Waaqayyo jalloonni yoo amminatti dabarsanii nama kenna Waaqayyo maal godhaa? Afaan leencotaa gixxim godhee cufe. Afaan leencotaa sin cufame. Afaan mootichaa sin cufame. Mootichis waa nyaachuu hin dandeenye galgala. Boqochuu hin dandeenye. Waan dura godhu gochuu hin dandeenye. Leencis afaan isaa hin cufame. Leenci foonuma adda biraa yoo bukkeetti qabaate illee. Nyaachuu hin danda'u. Leencis hin dhiphate. Afaan isaa qabe Waaqayyo. Argamaa isaa argee. Yoo namni rakkinatti dabarsee nama kenne iyyuu Waaqayyo nama isaa duukaa waan jiruu fi argamaa isaa argee Waaqayyo maal godhaa? Afaan leencaa qaba. Achi keessaa akka inni ba'amuuf godhame
leenconnum tuyyuu hin gammadanne ilee yaada maaliif dhiphatanii roonnachi keessa jiru ergama waaqayyoo roonnaa afaan isaanii qabame waantan beennee fi isa kanaa ma inni kuni nyaachuu osoo hin dandeenye isatu afaan keenya qabee jedhanii addatti hin ta'inii nuunamne ilee yaadan achi keessaa ba'ee warri daaneeliin kasasan garuu warri manoonsa isaa ijoolleen isaanii maal godhanii warra darbeen isaanii gahanii boollatti darbataman. Gaafa boollatti darbatamanii ituma isaanii boolla keessan seeniin qilleensa irratti qabatu. Leencinni beele inni daaneeliin kajeelee dhabe inni daaneeliin gojamee dhabe leenci isaaniin caccabse. Warri nama caccabsuuf jedhanii karoora baasan dhumni isaanii akkuma kana caccaba. Ofii isaanii duwwaatu hin ta'in harmanoota isaanii maatii isaanii zarmaan zarii isaanii caccaba akkuma kana. Warri nama caccabsuuf jedhanii karoora baasan seera baasan. Dhumi isaanii akkuma kana ta'a. Waaqayyo waaqa jabaumsaati. Waaqayyo dhugaatti kan faradudha. Daaneel achi keessaa ba'ee akka waaqa Daaneel jedhame iyyuu boolla leencaa keessaan kan nama oolchu jedhame. Waaqni isa waaqa bara baraan jiraatu jedhamee dubbatame. Waaqa Daaneel duwwaa waaqa isaa jedhan bara Daariyoosii bara Qiiroos Oromootiin jijjiiramu jireenya isaa ol qixxaateef jedha. Namoonni waaqayyo namanatan namoonni yeroo hundumaa gara waaqayyootti iyyan. Namoonni qajeelummaa qaban namoonni waaqayyo bukkeetti mudaa hin qabne mootii yoo jijjiirame iyyuu haalli yoo jijjiirame iyyuu barri yoo jijjiirame iyyuu jireenya isaanii ol qixxaataaf jireenya isaanii ol qixxaataaf ifam jireenya isaanii ol qixxaataaf arrasi jallootatti waaqayyoon farada. Waaqni Daaneeliin arras isin eegaa waaqayyo duwwaatti amanuudha kan nu baasu. Warri waaqayyoon amanatan gammadaa. Akkuma afaan leencotaa qabee arras waaqayyo waan isinirraa qabu qaba. Jalloonni immoo madaalii isaaniitti nama madaalaman yeroo isaaniitti madaalaman jira. Waaqayyo waaqa jaboomsaati. Obboleettiin keenya tufti. Waaqayyo galanni guddaan haa ta'u dubbii sagalee isaa waaqayyo kan nyaachise yookaan salphina fudhatu. Obboleessi keenya Daani'eel raajichi bara sana keessatti iddoo mijataatti miti iddoo mijannetti iddoo booji'amee jirutti maqaa waaqayyo waamaa ture. Kanaaf yeroo hundumaa qajeelummaadhaan hojii isaa geggeeffataa biyya sana keessa iddoon kun iddoo booji'uuti booji'ameen jira jedhee maqaa waaqayyo waamuu hin dhiyeeffne. Maqaan waaqayyoodhaa fayyisaa akka ta'e. Waaqayyo qajeelaa akka ta'e, waaqayyo gargaaraa akka ta'e nama amanate, nama saba isaaf kadhatu, nama biyya sanaaf kadhatu ture. Nama akkasii irratti naaffaadhaan ka'an jechuudha. Hinaaftoota jechuudha kan hunda irratti murteesse. Mala ammaltummaa hinaaftootaati jechuudha. Hinaaftoonni yeroo hundumaa waa gochuu yoo hin dandeenye maal godhu nama taayitaa qabu bira dhaqu. Dubbii daddabarsaa jedhama akka hiikaa yaada keenyaatti haroo hafinnu dubbii daddabarsu beekaa maqaasaa balleessuu jechuudha. Ji'a kana keessa amma guyyaa soddomaatti namni tokko gara waaqayyooti gara waaqa isaatti akkan sagane garma keetti duwwaatti jedhani sagalee waaqayyoo maal jedhan mi'a asirratti namni nama amanatu abaaramaa ta'edha. Jarri yoo maqaa kana dubbachuu jalqaban oromoo kana yaaduu jalqabaniiti abaaraman jechuudha. Waaqayyoo biraati beeksisi ariifachiisaan isaani nama waaqayyoo irratti beeksisa baasan miti waaqayyoo beeksisa ariifachiisaa nama isaa oolfachuuf jedhee baaseera. Wanti qophaa'e yeroo hundumaa dubbiin afaan namaa keessaa bahu callisee garaatti nafu yookiin boolli qotamee duwwaatti nafu. Maaliif nama kanaa boolla leencaatti adabarfamu jedhaniin leencota baay'eedha jechuudha. Afaan leencaa tokkoo mitiin baay'eedha leenconni achi keessa jiran. Boolli inni itti galuu lafa inni itti galuu yookaan lafa burqaa isaatiiti. Iddoo inni jiraatu jechuudha. Iddoo sanatti maal godhan namni waaqayyoo kuni akka inni achitti gadi darbamu murteessan. Kanammoo eewwatu gochuu qabaa ofii hin goone mootii gosiisan. Akka seera faarisii meedoonitti wanta hin jijjiiramne tokkotti irratti mallatteessi mooti jecha warra jallootaa warra hinaaftotaa dhagee. Jechi jallootaaf hinaaftotaadhaa gara kee kan dhufaa jira yoo jiraate atillee anillee of eeggachuu qabna obboleessa obboleettii koo. Maaltu beekaa waaqayyo waayee tokkoof jedhee namoota hiikuuf jedhee qajeelotaaf jedhee iddoo tokko nu kaa'uu danda'a. Ituu hin beekin ituutti hin beekin namoota irratti waa murteessuu dandeenya ituu hin beekin jechuudha. Namni suni jecha kana maaliif natti fidee dhufee maaliif nama kana irratti akkas jedhe jettee irratti yaaduun barbaachisaadha. Maaliif mootiin yaaduma isaanii fudhatee dafee murteesse. Yaa mootii adu iyyuudha. Yaa mootii
Serri kuni galagalu in kabu jekturan fani. Yada chisocho. Mal jechatu ni jiru yada jira churan imo. Amma saati di demia furkesa ti yada ture. Namakana olchur abdide. Paye di patatur. Olchur jereti yada ture. Kena maka senka kal karati di patira. Chuna makana Danieli na umbisufari. Malu jana Danieli ratikoni pal esa to kwar game beku. Ojisa amana mumano jeta. Yeroz sa unde ine gata. Wanta mo di nisa jaj unde na jeta. Wakasas. Kanini wakasa karatu yu. Yero oji miti kanna maripu. Genama iro ceresa nyatu karata curan. Ceresa yu, lakan nisa yu, nyan nisa, nyata gal galasa yu, waka yu mangkara cuture cura. Namikun. Yero ma nyata sa nyatu karata maleni, yero oji cap sebal lese yu miti. Yero nyate miti cukoti. Kamuotin aja jeso jeca, wawak ayo isarra barbar so jeca nama ture, nama kajela ture. Nama buketi yu dapakkan kami. Waka yu buketi sedapakkan kami, ofisatif dupatera Daniel. Malifi debat isi buketi wata kongone jere nene dubatu malifi wamo di satri dubatu kodi jere tungko di nafi mpeko ina jajami nafi mpeko chul nama kasika narratiti jere nji nama kasiku ngafo urketatu ina aftoni kaanje chul ina aftoni wansi rati kaanje te waka isu kajelu make waka suke nisin waka yo jini njirachu nko kanana rafi de jete nisin mal jere ergabar refa michisu ni eda kan ilatava ni boda yu Yokin erga kha me goda ke bised akkasaduri balbala sakara Yerusalem banatetu ittifu beja ujatti arsadi waqay duratti ammas jerri dufte kara mas koti lalte ka kara fudda ilalte nama waqayyo guyatti sadikan karat yeroni tikarat hundeshe nama qoratani biragani jerrechu worrina mamiru barba diroga milletanan wangari nami godu hundesa sana ballesu raf jette nama qoratti bale wangari gochu jette mitechu Jarusun vanir olalan innok masal rimay tif modit qaniman ila ergeti kana bafte sit mo fejra cheran danieli baye galieni roshub jere modiyo ya de undande nya malifi jar de debiteti sera kana absun qabdu tin jette tokte sa obata yef kana fi moti wan god wan olale fi garu garasa ke sa itu tim barbari tin gemadin danieli bolale cha ke satti derbati worai nafto jeche worai nafto ta dan ibame Dani Elin garu waqayyo duran dursa erga ma sa erge afal lin cota cufi. Dani Elin nyatamne nagatte bule. Motin riba male bule nyatama le bule. Ya akuma sela dubbatame lenche safan cufa mara motin afan cufa mara. Ew to jete lamanu waqayyo to jete kuloji waqayyo ti. Gabati waqayyo fajjet gabati waqayyo wablatu oji ke undu masa waqayyo to jeta. Galla mani sa ta u garsa dini sa ta u gole arfani nu ata oji ke undu waqayyo to jeta ichu. Afaan leenca kan caccabsine voltage ra cofe jira motin immo daniel in bolle buse naga takkabulle duuka akkajiru namasa akkate waqayti mulisu jere irribara ballesse inyanne rafechna accasan simbokon irriba male mulichula waito kotti nyatatti sinjiru irribatti sinjiru echu motin akka kanatti bulle genama bari e mon bari ne jere tetewan ya daniel jerewan danieli Naga gudda to kotu avansa ke sabai marif jenna nagatti bulle nemi nagatti bulle naga gudda to avansa ke saba aljere inna tittifufte ro unduma wa kefatu si olchu danda erare eye ya moti ne olchera jere tirbade ergamasa erge afalen cawa kay mal godera rusech fera kanafi atis barbaran moye re tirbade cidai atil ena darbaten jen wa to kondu avansa ke samar ma atti kajel ma male wana manin bani daniel Nami waqayyo jinin waqofti iyatu afansa ke sayro unduma qajeru matu burqaytu kana fa marumatti amanamata i amanamata ne jennan ijake nya gati ke nya waqayyo duwatu basa ijaba fachun ka waqayyo ti jira arbi waqayyo da kana fa police ko politiko dur abannutti amanumman abanna ijake nya kan wasu waqayyo da qajeru ma ke nya garotti fumna waqayyo ngaratu ke nya itti fumna irran kunnu addanin kunnu malif jennan inninu egu in israeli ne gura irrafus imugus imbokotus jena lubi waqayyo da kanafi sakasi kana waqefanna sababata efi waqayyo waqesu ke nya qajeru ma ke nya itti ma fumna waqayyo nu duka jira waqayyo isin duka jira waqayyo sina ebisu yero ankan ke gabab sine sratin amna waqayyo sina ebisu gatin nama waqayyo tokko gatin nama waqayyo barbaadu gatin tuga odirran kutin waqayyo fula barbaadde tummo gatin sa guddata jireenyi san qajeela akuma sira dubbatame motin ajjiramu isaf garu jireenyi rounduma qajeelum man ittuma fufaychuula qajeelum man kesan ittuma fufa biyijjirame sera jjirame abalojjirame walojjirame bit kanke waqarradufa waqnati waqesitu injjiramu sababata efi sababana biyijjirame wantoni ke injjiramani amanachuke amananna waqayyo jinqab ittifufi ittifumna
waaqayyo bira hundumtuu wanta waaqayyo bira ta'e eenyuyyuu jijjiiru waaqayyo ulfinaa fudhatu eebbifama sarraaf qabna soorratti dhaabneerraa waaqayyo isin eebbisu sagalee kana waaqayyo nuuf haa eebbisu jiraadha. Amen.